Nama tokko dhufee Mu'aaz duuban salaate. Ooyruu bishaan obaasa. Nama bishaan ooyruu obaasan ni beekta akkatti hamaa. Bishaan dachii jira. Bira jiraattee tajaajiluu qabda. Hundee tanarraa hoggaatti hin dhufe dooraatti hiitee tanatti dabarsuu qabda. Yoo ati bira hin jiraanne bishaan gara ofii fedhee deema. Takka ala sirraa baha, takka dachii cira. Bishaan obaasa dhufee imaama salaatu Allahu akbar jedhe. Ila imaamni Baqaraa eegale. Laa hawla walaa quwwata. Numa eege dhiiroo eessa dhiiroo ayata dhibbaan gahee ruku'a godha. Dhiiroo meeqa godha dhiiroo meeqa godha. Namtichi waan dhaabuu hin qabu. Irrumaa hiikkatee achi goree xarafa masgida salaatee ooyiruu isaa kute. Wallaahi bar dhiirti ni jirti bar gisee garee boodee nabiin hin dhumu dhuminaa jee achi bahee salaata isaa irra buusee ooyiruu kute. Dhagee imaamni kanatti bar tokko salaata hiikkatee kute dhaga'ee bar. Ni tuqe wayi jee munaafiqni akkanuma akka waan akkanaa tagarde. Akkana jee bar imaamni Rabbi isa kaase namtichi wayi laafaadhaa kun nabuma bira dhaqe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, anaa haajaa qabu, rakkoon na jirtu salaata itti hidhan Baqaraa eegale, Baqaraan dhumuu dinnaan irraa hiikkadhee salaate, na arrabsee akkana naan jee lole nabiin takkaa hanga guyyaa san lolan hin lolle nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti nama akkana gootan jee. Eessa jira irreen akkanaa? Lolan isin nama fattanuu isin keessa jira jedhan, nama nama cinqu, nama nama azaa godhuutu isin keessa jira imaamman jedhan. Lolan namni namaan salaatan salaata gabaabsaa jedhan. Sabbi isma rabbika alaa yoo qaraate maal taate? Wattiin wazaytuun washamsi waduhaaha maal sitte jedhan, kana gara jedhan. Imaamni humna ma'muuma irra deema. Salaata taraawihaatiimi. Salaanni taraawihaa dantaatee dhuftee itti hidhatte, feetu ni fixxa, feetu ni dhiifta. Salaanni nuti haasa'u jiru fardiidha kun. Fardii ishaa'ii, magriiba, subii. Tokko nabi dhufee himate sallallahu alaihi wasallam. Ani salaata subii hin dhaquu, salaata irraa hafee jedhe. Maal sababa abaluutiin hafe? Mimmaa yuxiilu bina, salaata nutti dheeresse. Saniif ofirraa hafe, mana kiyyattiin salaataa jiru. Amma silaa imaamni asii ni dhiisaa nama sana. Ati bada munaafiqa numa jedhanii ni bar. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ni lolantu. Akkamiin nama akkana gootan jedhan. Namni namaan salaatan salaata gabaabsaa jedha. Maal itti feeneet amma gabaabsaa yoggaa jennu bakkuma lama dhawaa jechuullee miti. Kana karaa ba namni keessa hiyyeessa haa kutatuu jennaan bakka foonii dhufe, bakka hixaa qalan. Mee hiyyeessi kun haa kutatuu dhiisaa jennaan dalluu qabate jedhan. Dalluun gaafa dur jabduu beeka, amma rafiifte malee gaafa dalluu qaalii. Hiyyeessa haa foon kana xiqqoo kutatuu dhiisaa jennaan bakka jabduu qabe jechuudha. Nabiin fal yukhaffif jee jennaan zeerootti gabbuusii yoo zeeroo bataachi akkas hin eegin jechuuf hin jedhu. Mucaa tokko rifeensa guddisee deema, asii rifeensa guddaa qaba. Mucaa maal rifeensa kun jennaan, maal sheekha, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rifeensa guddisa ofiif isaaniitu as gayaa mee jeeban. Daliilli akkatti bareedu gartee gisee garii hoggaa bakka ati jirtu sii dhufu ni bareeda. Ay akki gootu gaa akka nabii yoo godhuu feete sallallahu alaihi wasallam, rifeensi nabii ka akka dubraa ka asirra ciisu kanaami, qaccee gurraa tanan dabarre jedhan, ka isaanii mormaa fi gurra jidduu jira ni filan, akkana filan. Gurra kana gartaniimi, gurra kanaa fi morma jidduu jira jedhan. Yoo dhugaa dheerate gurra kanarra xiqqoo gad dabra, gurra kanarra jira, rifeensi isaanii asirra jira ni filan. Waliyyii waa fafilee hajani dhageesse waa fasanii isa gara miskiina amma sii gala ni filta, akka nabi filuu dandeessa. Wanni jalaa ol gaatan, jalaa ol soqan, gubbaa gad soqan kuni mana taalotii dhufe malee shari'aa islaamatiin aadaa hawaasa kiyyalleemi na kijibsiisi. Oromoon baddaa fi gammoojjitti ta rifeensa hoggu takka gubbaa soyxu, hoggu takka jala kanaa ol soyxu yoo Oromoo keessa jiraate natti fidi. Izan waa lama cabsitan isin, aadaa hawaasallee cabsitan, shari'allee cabsine. Maal falli? Aadaa sanitti yoo deebitanii yaan isinirra laalu fili akka Rabbi uumeetti, mataa haga dandeessi irraa fili akka Rabbi uumeetti, odoo bakka takka hin tuyin. Wal ni gabaabsita, hunda waliin geessee gabaabsu, ni dhiifta, hunda dhiisu, haaddu hunda haadu, dhiiftu hunda dhiisu. Rifeensi irra wal lolluun jiru hanga kanaan Rabbi wajji wal hin dhabina, fiifuu hin jirtu tuni. Afrikaadha isa wal beeyna Afrikaa. Waan rifeensatiin rifeensa isin qabdan illee hin jiru. Akkuma mataan kun adii isin hin taane waa xiqqishu. Gubbarra isinii godhan. Hanga saniin Rabbi wajji wal hin lolina. Waliyyii waa fafile yoo feete sani kun. ويناديهم بكنيتهم، نبي صلى الله عليه وسلم جولي أبا بلو جاني بر تكريما ulfina kennuuf. Abbaa baluu mucaa tokko akkas ture haala nabii keenya. Anas ibn Malik: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. Nama haalli isaanii akkaan gaariiti nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Amata 9 khaaddame namni kun, ama 9 khaaddamee waan nabiin ta'e beeka صلى الله عليه وسلم. وكان لي أخ يقال له أبو عمير. Obboleessa tokkoon qaba, Abbaa Umeyri jedhaniin. Hamma ijoollee harmarraa ruuyde, harmarraa guute. وكان إذا جاء النبي صلى الله عليه وسلم، mucaan sun nabi dhufe, أبا عميري يعني النبي صلى الله عليه وسلم. Warraam Abbaa Umeyri jeeni beek, Abbaa Umeyri jedhiituma yaama. ما فعل النغير jedhiin. Gaaf tokko shimbiroo takka qaba, tatti tattaphatu qaba. Shimbiroo san akka inni qabu beekan. يا أبا عميري ما فعل النغير jedhaniin. Nughayri shimbiroo san, shimbiroon teessun akkam taate jedhaniin. Abbaa baluu jedhaniin daa'ima saniin. Daa'iman tuffatan. Tawaadua isaanii ilaali, akka gabbu'anii daa'ima wajjii jiraatan, gabbu'anii ummata wajjii jiraatan. Kanaa beeki, wani nu keessatti uumamuu qabu, nama as keessa guddatee as keessaa baheetu hawaasa tajaajiluu danda'a, walqixxeessuu danda'a, ija takkaan laaluu danda'a. Caayaan kun caayaa Nabi Muhammadii beeki صلى الله عليه وسلم. Nuti amma tattaa'utu nama laafaa ta'e malee caayaan caayaa Nabi Muhammadii beeki صلى الله عليه وسلم. Namni caayaa kana keessa bahe duniyatti illee ummataaf dawaa qaba. Akka namoonni tokko tokko itti ilaaluun yaamina bareedaa yaama. Eenyu? Nama isa bira hojjetu ka hojjechiisan. Akkasitti nu ajajellee mas. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن احدكم عبدي. Gabroota fa'aa ture dur sababa adda addaati. Tokkoon keessan gabricha kiyyan ji'in jaan, akkana jaanii bar, ka gabricha qabaa beek, gabricha kiyyan ji'in, وأمتي gabrittii tiyyas hin ji'in. كلكم عبيد الله, isin hundi gabroota Rabbiiti jaan. Carruma ta'ee tokko hojjeta, tokko hojjechiisaa tahe malee hundi gabroota Rabbiiti jaaniin. وكل نسائكم, dubartiin teessan hundi, إماء الله, gabroota Rabbiiti dubartiinis. Gabricha abdii hin ji'iniin jechuuma kana didee bar. Haqiiqatti namtichi akkasumaa beek, waamicha sirreessuu qabdaadhaa beek, yaamini sirraa'uu qabu. Akkana jaa: غلامي وجاريتي, mucaa kiyya, intalatii, akkana ji. وفتاي وفتاتي, akkana ji. لو يعمل الناس بهذا الأدب, odoo namni naamusa kana hojjete silaa duniyaan haara galfatti jedhan. Nuti hundi gabroota Rabbii. Nama si bira hojjetu, nama ati hojjechiif tokko, dubartii mana hojjetu, mana keessa hojjetu, yoo nama dhiiraa tokko haa bakka hojii hojjetu, duniyaan hojjetaa fi hojjechiisumaa beek. Duniyaan waa sadiin qabdu bar. Namoota san wajji hariiroo akkam jiraatu akka qabnu nu barsiisa. Maquma warri isaanii baafatee yaame gadhu beek. Yoo fedhe maqaa biroo itti maxxansa, yoo fedhe immoo waan fedhe jaanii beek sanii yaama. Maquma warri baafatee yaama. Mucaan kun warra qaba, intalti tun warra qabdi, nama maqaa isii baafate qabdi, akkasii yaame. Akka carraa ta'ee gabricha tokkoon ka deemu, maali kun? Gabricha kiyya. Akkas taatu gaa. Namni gabroota yoo obboleessi isaa harka isaa jalatti ta'e. Waan ufii nyaaturraa haa nyaachisu, waan ufii uffaturraa haa uwwisu jedhaniin. Suufa uffatee deema Abii Zarri. Waliyaharrahu wa ilaajahu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartiin Rabbi haa sodaatu. Itti himaanaa. Intala nyaata godhaa oolte. Nyaata bareedaa isiin goote dhiisanii waan biroo kennaniif ee miskiina wallahi. Jiruu tanarra qabriirra wayyaa beek. Akkami sii liqimfamee wati. Akkami sii liqimfamaa. Nyaata gahaa kan kennineef, bakka hirriibaa ta akka ufii rafaniin kennineef. Warri kun hundi Rabbi sodaatu qaba. Adeemsi kun adeemsa Islaamatii miti. Namni nama hojjechiisu, namni nama dhaabbataan hojjechiisullee, akka yerootti illee hojjechiisullee shari'aa eeggatuu qaba. Nabi akki jiru sallallahu alaihi wasallam: a'tul ajiira haqqahu qabla an yajiffa araquhu. Nama isin bira hojjete odoo huurkan isaa irraa hin qoorre kafaltii isaa kennaaf jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama tokko edana bilbile, sheekh, sagaraa meetira 12, anni hin beeku ban, namtichi sagaraa meetira 12 na qochisiisee namtichi qarshii takka malee na baasee je. Amma ani xarafarra hin jira, banzeela fudhadhee mana isaa gubuuf hin deema, maal naan jette jee. Edaa bar wallaahi edaa beek aboo mucaa namana rakkoo rakkoon hin wal'aanani. Namtichi maallaqa si dhoorgate rakkoo dalage, atis deemtee rakkoo mana gubdee rakkoo rakkoon hin wal'aanani. Rabbi irra dhiifadhu, Rabbiin sii kadhadha, Rabbi irraa sii haa fuudhu, dhiisin jeen. Boodarra eega wal moromnee dheeraa booda hayaa eega isin jettan Rabbi irra dhiise jeen. Maaliif namni nama dalaysiisee akkamii hojii maallaqa nama dhoorgata? Maal jechuun? Namtichi si bira dalagu kun sirrallee jabaa beeki, carraa ta'e malee. Dubartiin amma manaa nyaata affeeltutuun haadha manarra isii bareeda gariin. Mee beerri waan fedhee waa fidu mee naa sitti himan. Carruma ta'e malee. Carraa ta'ee rakkoo wahiitu manarraa baasee hojjetee jiraatuuf namni mana kee dhufe malee beekuu qabda kan akka gaariitti. Himaa gandattis. Namni namoota kana bakka tanatti miidhe abadan miidhaan tun odoo aakhiraan taane ilmoo tee keessa Rabbi sii kafaluu ta'a. Rakkoo ida irbuu ilmootti hin dhiisin. Itti himaa. Dubartii garii jira, dubartii mataa jabaatu, ta qalbii jabaatu, ta rahmata illee hin beekne, dubartii akka takkaa jiraa beeka. Birciqqoon takka harkaa buutee cabnaan balaan buute, namuma qiyaamaan dhaabbate. Ufii immoo ilmoo isiitii fi isiin guyyatti shan cabsan yoo fedhan. Namni namuma, waa baduun ni jira. Maal jechuun ija kophaatiin nama laaluu maaltu bita? Kuni akka gaariitti bareedee dhaamsa nabii kanaan wal fatee yaaminallee itti quudhinee maquma isiitiin waan isiin hojjette daqiiqaa takka yoo irraa murte qiyaamaa baattee dhufta. Arra dhoorkatuun ni mala, qiyaamaa ni fidda immoo. Bakka kana qaceellotti hawaasummaadha mokkoramnee jirra. Ani waan hin beekuuf isin hin jaa beeku. Akkanuma zimbiloomii beeku. Ni beeytan isin beekaa ustan. Harbii bakka san jirtu ni beeytan. Rakkoo ijoolleen itti rakkataa jirtu illee ni beeytan. Ta'uu hin qabu. Rabbiitu mokkoraaf nama kana mana kiyya fide, seeran hojjetaa fi hojjechiisatti isiinis waan isirraa eegamu hojjette, atillee waan sirraa eegamu goota. Yoonkaan si himeetin jira. Ilmoo teetitti gaddaafaan galchiin, ilmootti irbuun galchiin. Isinii mi warra jara sanitti aanu mana jira, warra sanin naa himaatu. Isin jara sana immoo maal irraa beeytan yoo warra alaa hojjechiiftan malee warra manaa san hima. Yoo sodaattan sheetichi masgidaa tokko akkana jee ja'an. Rabbi rahmata isaanii godhuun mala, sheetichi tokko masgidatti akkana jee ja'an, maal rakkoo qaba ja'an. Ammasii galtanii yaamina bareedaa yaam. Wayta salaatan daa'ima ba'atanii salaatan. Nabiin ol fuudhanii sallallahu alaihi wasallam. Lafzi gartee ilaalamu. An Abdullah ibn Shaddaadin qaala kharaja alaynaa Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ihdaa salaatayil ishaa. Salaata ishaa'ii tokko guyyaa tokko nabiin nutti gabbahan jee. Wa huwa haamilun baatanii deeman Hasan yoo Hussein jaan lamaan irraan hin dagadhe tokko baatanii deeman jee. Fataqaddama Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam akkuma daa'ima baatanii dhufan saniini mihraaba seenan. Mucaa lafa kaayanii salaata Allahu akbar jaan. Uf bira kaayanii salaata seenan. Fasajada bayna zahraanay salaatii sajda axaalaha. Oduma nuun salaataa jiranuu sujuuda tokko hedduu dheereysan jee. Sujuuda tokko dheereysan. Namni hadiisa nuu jalaa nuu himu kun farafa'tu ra'si, balaa maaltu har'a nu qobate jedhe, mataa kiyya ol fuudhee laale je, sujuudu jiranii gaduma deemee je. Ee miskiina fayyaa aadaa sii galee sujuudu jiranii gaduma deemee je. Farafa'tu ra'si, mataa kiyya ol fuudhee hoggan laalu daa'imni reefu isaan ba'atanii dhufan sun nabi asirra jira, isaan sujuudu jiran. Firraa matuma kiyya lafa gad deebise jedhan. Hoggaa salaata fixatan sahaaban jala siqan. Amma sahaaban gaa bar ummata waa gaafatu, gaazixanyoo yoo jedhani malatu gaazixanyoota ajaa'ibaati. Yaa ergamaa Rabbii jedhaniin, sujuuda dheeraa sujuudtan, takkaa sujuuda akkanaa isinii sujuudun agarra, inumaa'uu haga yaannu takkatti dhiiroo salaata keessatti waa dhufanii wahyii wahiitu nabitti godhamaa jira jennee hanga shakkinu takka qalbiin nu dhaabbatte, maaliif sujuuda sana akkasin dheeresitanii jedhan. Maal jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam? Kullu dhalika lam yakun, lakki waa waahiin na dhuftilleen hin jirtu, rakkoon dhuftilleen hin jirtu, walaakin ibnii irtahalani, anaa sujuudu jiru mucaan kiyya asirra na baye, fakarihtu an ujilahu, mucaa kana jarjarsuun jibbe haga inni haajaa isaa fixatuu jedhan. Ee miskiina wallah, har'a silaa imaamni masgiida akkas godhe guyyaa san shaaranii beeku, isaa dhumattee beeku. Inumaa imaamni kun abazza'ee, inumaa isa ijoollee nu garsiifata, ijoollee akkanaa ban nutis manaa ni qabnaa bar. Wallaahi silaa gaalli isaan ka'e imaamni guyyaa tokko kana godhee hoo isaa dhumatte. Aqlii qaba, ni beeka inni dhisi. Mucaa kiyyaatu asirra na bahe, hanga inni haajaa isaa fixatee bu'uu jarjarsuu jibbe jedhan. Izan sujuuda dheereessuu qofa ta'e, mucaan ijoolleen daftee waan san hogga bu'uun isaanii hanga inni bu'utti sujuudu jira. Ijoollee taphachiiftamoo nuun salaatta hin jedhanii silaa imaaman yoo feete ilmoo ta'e manatti taphachiisa. Nutillee waa akka ummata nabii san hin jirru. Amma sii galee, mee ati takkaa duniyaa keessatti mee abbuma fedhe ka'an ana juu ka'ani mirga daa'immaniitiin falmajuu afaan haxaawwatee nutti as bahee warra mirga daa'immanii kajaan ka biyya fedhee ka Itoophiyaatii fi Afrikaa dhiisii utuun masaakiina kanuma biyya fedhee mee namuma akka kana hojjetu mee naa fidi, mee rahmata hammana ga'u waan kataban qara'uu nama dhibu beek, namuu ni qara'a, ni qara'a. Seera tumuun nama dhibu beek, namuu ni tumaa beek. Hojiirra oolchuun nama beelee tumuun nama dhibu beek. Namuma rahmata darajaa kana ga'e arguu hin dandeessu nabi keessatti malee sallallahu alaihi wasallam. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana, nuti ummata isaaniiti, warra karaa isaanii deemu kana laallachuu nu barbaachisa. Rahmata gatii daa'imaaf kennu. وعن ابي قتاده الانصاري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي، نبي صلاة در وهو حامل امامه بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. امامه جانين انت زينبات، زينبات انت نبي صلى الله عليه وسلم، انت خاخو تانيف ba'atanii nu salaachisan. Hoggaa sujuudan lafa kaayanii sujuudan, hoggaa lafaa ol ka'an fuudhanii asirra kaayatan. Sii galee? Ka salaachisu nabi, masgiidni masgiida nabiiti. Sii galee? Masgiida Finfinneen sehin, ka Adaamaan sehin jechuudha. Salaanninis ammoo salaata nabiiti. Imaama kami ka nabi irra salaata bareechu? Jiru. Lafa kaayaniit hogga lafaa ka'an fuudhanii asirra kaayatan. Ruku'a godhan, hogga sujuuduuf deeman fuudhanii lafa kaayanii sujuudan. Salaata keessatti hin sosso'in hin jedhanii. Ka abbarra beeku budaadha jedhan. Ka salaata fidee'uu nabii bar sallallahu alaihi wasallam. Ilmoon haadhaan akka jette jedhan, ummaa akka itti dayan si barsiisuu jette jedhan. Ka amantii fi salaata fidee'uu eenyu? Isaan ilmoo akkasii ol fuudhanii salaata. Hangam takka gatii itti kennan. Maal ijoollee mana dhiisanii hin dhufanii? Akkattis ni jira jechuu barsiisuuf. Dhuga manattis ni dhiisanii akkattis ni jira. Nama ilmoo rakkatu takkaa wayii gartee ati bakka kaayuu dhabee bakka deemu hunda qabee deemu wayi takkaa si mudate si mudan, akkoo bira jirta, adaadaa bira jirta, haboo bira jirta, oollaa bareedaa qabda, maa si rakkisa, mucaa kana naa laali jettee nu bira keessee kottu. Ka kana hin qabne hunda jaarsumaa jaartiin qofti jiran, yoo isiin gabbaate inni qabuu qabu, yoo inni gabbee isiin qabuu qabu. Takka wayii gartee akkas hoggasan gatii keessa hoggasan waan ilmoon taate beeku. Hoggatti salaa azaanni itti ga'e namtichi sun ilmoo san qabatee masgida dhufu. Tuulaa beeki wanni an siimu kun akkam godhe ilmoo san duuba ba'atee salaata hojii uka kaayatee yoo fedhe mee namni isa dhorku haa dhufu, mee anaa bira jira. Yoo fedhe asirra kaatee haa salaatu, dugda hidhatee haa salaatu yoo fedhe, eenyu dhorkuu hin danda'u? Shari'atti dhorkuu hin danda'u. Rakkoo gide garii rakkoonuu nama fiddi. Baga karaa nuu godhan, isin hin agarre rakkoo tana. Rakkoo akkasii jira. Nama ilmoo nama biratti dhiifatu hin qabu. Tuula nama keenya akkas mudate tuulaa beeku. Kanaaf akkana godhan. Waa nu barsiisan. Wali Muslimin kaana Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'ummu naas, nama salaachisanii bara akkas wajji salaata sunnaa seete nama salaachisan. Umaamaa binti Abil Caas, Umaamaa Abil Caas intala Zeynabaa san ba'atan. Hogga ruku'a godhan lafa kaayan, yoggaa sujuuda fixatan ol fuudhan. Wa huwa ya'ummu nnaasa, beeki nabiin gaafa san sallallahu alaihi wasallam imaama turan, sunnaami salaata fardiiti, salaan nama salaachisaa jiranis. Yoo karaa isaanii deemne, karaa isaanii qaban, oolaa bultii, bobbaa gala, uffataa fi dibata filata. Ee miskiina wallah, nuti nabi qabna. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana. Nama kana ka qiyaamaa isaanii wajji hoggoo walitti dhufe najaa bahuu danda'u, nama karaa isaanii irra sabbare, nama karaa isaanii irra ciche. Tuulaadha wanni irraa nama nabii wajji wal nama dhoorku, tuulaa beeku. Wanni karaa isaanii irraa nama fageessu tuulaadha beeku. Hedduu baay'ee waan argatti hin tolle, ta dhageetitti hin tolle, ta niyyatti hin tolle hunda bira dabarree injifannee faana isaanii deemne, qiyaamaa ni milkooyne. Yoo qilleensi nu raase jidduu sanatti uffata keessatti waan laafaan seenati, uffataa fi filanni dibanni mallattoo nama tokkooti beek. Uffanni mallattoo nama tokkooti. Uffanni maalummaa ta'e agarsiisaa beek. Uffanni maalummaa namaa agarsiisa. Nama akkanumatti uffata wajji ilaaltee namni kun warra kana jettaan. Warra biyya Hindii jiru Siikii warra jedhan tokko ni beektaa, ka waan akka imaamaa islaamaa maratu. Warra san hoggaa garte maal ta'u beekta? Siikii nama foon horii hin nyaanne, re'een wama qalame hin nyaanne hogga garte eenyu ta'u beekta? Siikii. Nama tokko ka hunoo akka adeeroon taa'u, sheeyni taa'u kan imaamaa uffatee akkana taa'u hoggaa garte maal ta'u beekta? Maal ta'u beekta amma isa kana? Alumattuu yoo garte amma jaar isa kana, sheeka kana maal jettee beekta? Maal jettee beekta? Waan laafaan seeyin, haadha ijoollee uffata balleessitu, taa cirata rifeensa murata balleessitu irraa dhoorkaa. Mucaa'uu tokkicha san qabdi jirurraa uu beek. Miskiina wallahi. Tokkichuma sanuu garri isiin oofuu jirtu si rifachiisaa beek. Mana taaloo geessitee akka kanan naa ciriif jettiin akka kanatti. Ijoollee hedduu ala kana laali, na kijibsiisa. Laali. Ijoollee haati akkas goote. Abbaa akkasii jira ammas tokkicha isaan qabaa beeku. Silaa lama naa godhi jettee Rabbii ganaa kajeeltu, tokkicha kanaa wayii Rabbitti moromta. Ijoollee hogga uwwiftan uffatuma nu fakkaatu ka Islaamaa. Rifeensa yoggaa tolchitaniif akka rifeensa nuti namni tolfatu ummanni rassu. Rifeensa guutumatti irraa ciraa ijoollee. Ani maashinan qaba durirraa, ilmaan hoggan horirraa. Miskiina. Namni irraa jira. Ani rifeensa jiru beekaa ijoollee tiyyaa. Booda ijoollee hoggaa gurguddatte, "Baaba, ati qirsii namaa baasuuf beektuudha," jette. Akkasii bar hoggaa gurguddaa maali ati qirsii beektu, maali qirsii? Ani ummata Rasuul san hin jiraan, ummata Rasuul asii fi asiinis tokko, asii fi asiinis tokko. Booda ati, "Baaba, ati qirsii hin beektu," jedhan. Kiyya gaa kanuman jeen, hangan harka jirtan kiyya kanumaan deeman jeen, ammas numan qabaan. Ilmoo har'a ciraaroo goote tana, ilmoo har'a uffata isaa balleessite kana, uffata tokko ka inni irratti guddatu gooteef, filatiinsa akka inni itti filatu har'a tolchiteef kan gaafa arrii baasillee akka kana dhiisu mucaan kun. Adeemsan balleessina, jechootallee eeggadha. Ijoollee "Assalaamu alaikum" jaan. Amma isin afaan Ingilish ni beeytani? Warra Ingilish ijoollee yoo biraa daan "Assalaamu alaikum, bye bye" jechuudha. Amma maal jechuu, maal jechuu? Ani hiikallee hin beeku. Maal jechuu? Mee namni afaan Ingilish beekta, maal jechuu "bye bye" jechuu? Maazar baazar moo maazar moo baazara moo maal? Baazar uma jettee ati bee amma baazara baazarri kawanni san. Ummaa jechuun eessa si harkaa kuttu? Ummaa, abba, baaba, aabbo jechuun maal ta'e? Ni fokkate. Maazari moo maal jennin? Vaazari, vaazar, maazar. Mee maaltu cinqe kana? "Bye bye" jechuu maaltu fidee siin jee? Maal "bye bye" jechuun? Maal jechuu, maal jechuu? Assalaamu alaikumii walit dhufna, assalaamu alaikumiin adda deemna. Nuti Islaama sii beek. Waan nun waan isin hin galin jira bar. Oromoo Islaamaa, afaan guutii dubbadhu. Oromoo Islaamaa, Oromoon Islaamaa Rabbi gabbarti, ajaja qabdi, ajaja san jala deema, ajaja Rabbii fi Rasuulaa. Akkasi guddifti ilmoos. Waa'ee guddisa ilmaanirra waliin dhufne abbootii amantii wajji, abbootii amantii ta Itoophiyaa jirtu guutuu. Maal jedhaniin? Waldaya silaa numa biyya alaatu waliin nama qaba, waan Ameerikaa wayii takka US moo maal jettin beeyi, maqaa isillee beeyi. Soomana yeroo sun amata gara 20 akkana achi ni dhiyaata. Warra amantii biyya tanaa hoogganu hunda wajji tetteenyu, wajji nyaanne, wajji dhuyne. "Mee isin ilmaan akkamii guddiftanii?" waliin jennee bar. Dubbii ajaa'ibaatii bar baabaa keenya. Namni hundi ilmoo ofii akka itti guddisuu qaba baabaa. Namni waa 100 fakkaatu namuma kiyya kana maaliif akkana ta'e isaan na dhiba gizee garii jiru. Uffata filata, dibata uf danda'e qabna kan Nabi Muhammad irraa nuu dhufe sallallahu alaihi wasallam. Haala bareedaa kanaan guddanna. Ilmollee amalan balleessinu. Dubra daa'imummaan karaa qabsiifna. Biqiyyoo amata 6 fi 7 tana Rabbiin irra laalu xiqqoodha jedhanii kofoo jinsii ittiin keenyu akka mi'aa waan saniin barreessiin ittillee gaafatamtuu beeku, nama godhee gaafatama malee. Illaa wanni kun ni tola, ni uffatamaa jechuu kana daa'imummaa yoo eegalchiin mi'aawaan kanaatu keessa jira. Mi'aawaan kanaa wajji guddata. Satrii goonee irra guddifna. Dubra nama lama qissaa himaatiin oola qissaa kana. Dubra nama lama masgida tokko jira dhawa. Ana akkana bakka masgidaa ga'e, dubri lama magaalatti horii jira. Ama 8 gadi umriin dubra sanii. Haadha ergate, dukkaana deeman, bakka warraa bitan. Yoggaa karaa waliin dhufne, dubri lamaanuu hoggana argan. Takka huccuma sii tana ol deebiftee akkana uffatte. Huccuma qaama wayuma qaamarraa beek. Bakki silaa irra jabduutuu beek irraa ol deebiftee ba. Ajala dhageeffadhu si fayyada. Ta bira jirtu maaliif huccuu akkana gootaa jetteen. Sheekhan gartuu jetteen. Dantaa isaa jetteen. Xiqqoo sun. Sheekhan agartuu jette tun. Dantaa isaa jettee bara. Walqixa ijoolleen sun. Maaltu tana dantaa jechisiisee tana huccuu qaamarraa ol deebisee matatti uwwise? Mee himaadhaa maaltu akkas godhe? Ijoollee amma duraa maaltu akkas godheen jee? Haadha dantee mana jira haadha miciyyoo sanii. Dantash malash ta jettuutu duuba jira. Tun immoo haadha zigaala qabdu ta qaanyii beeytuutu akkasii beeka. Haadha mana jira. Rabbumaan isin haa gargaaru. Dantee fi dantee tana gartaa. Dubri diin irra guddif. Hijaaba barsiif. Uffata Islaamaa barsiifna. Bismillah, uffata babal'aa qabna, bareedaa qabna. San barsiif. Uffata ati irra kisheesse kan namni itti hawwaa beeku. Akkanatti guddisa irra xiyyeeffannee caayaa gaaddisa Nabii kana keessatti sallallahu alaihi wasallam ijoollee teenya as keessa guddifna, ni barsiifna. Biyyi tun amata 30 fi 50 har'aa booda ijoollee kabajaa qabdu, ijoollee kijiban beeyne, ta gubboon beeyne, ta nama miine, ta nama hin saamnetti haajamtii beeku. Kataminaa siimaa kana kitaaba qofaa mi hanganin si himu jiru. Ilmaan naa fi ati asii guddifnu kanaatu biyya tana bulchan. Guddisa asii badeetu nama akkas godhe. Midhaan irdaataa kararraa maysee gurgurata. Kan namni achi beelaa jiru maalirra laalta? Guddisa akkas ta'e, saamii nyaadhu jechuutti guddate. Cabsadhu waan agarte akkasi guddate. Odoo obboleessaa beelan duu inni ofii nyaata. Guddisuma asii guddifnee achi dhaqee beek. Wanni sun haa jijjiiramuu yoo feete ilmaan irratti hojjechuun, nama dulloome kana guyyuu koorsiitti kennaa ooluun, tsara musinaa maarroo maarroo guyyuu kun eessan dhagaya? Kun taa'ee koflu jira wagga sanuu bara waan booda gaggabba'e godhuu beeku beekaas taa'ee. Kana leenjii kanaa hin dandeessu. Kun dhukkubsatee jira, fayyisuu hin dandeessu. Asirraa ilmaan guddisuu irratti barbaada nama itti gaafatamni itti dhagayamu, ka itti gaafatamni ummataa itti dhagayamu. Arraa asitti tolan namni waa barsiisu, namni waa qaraasisu, namni waa salaachisu, namni amantii takkaaf hoogganu ilmaan irra dalaguu qaba, ilmaan irra dalaguu qaba. Kitaabni kun kana nu gargaara yoo Rabbi fedhe. Amma asumarra dhaabna. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. فنلت صواب. السلام عليكم.